Mee gaagama siyaasaa amma ta'amaa jiru kanarratti mee yaada maalii qabdanii maal jette? Gaagama siyaasaa haala amma jiru kanarratti jechuudha. At least wanta gaagama siyaasaa kana inumaa dhaabuu qabdanii jiru. Gaafiin kun dhiyaachuun qabu lammii kanaaf. Namni gaagama siyaasaa jechuun waan hin jirre kun bakka waan ta'u qabu miti. Beektee amma ani waa'ee kiyyaarraa yoo sitti mee jechuudha waa'ee gaagama siyaasaa kanarraa jechuudha. Haga bakkeen kenneef irra Afgaanistaan, Suuriyaa, Falastiin. Biyyoota silaa lolli jiran hunda isaaniitu dhaqee osoo maal godhee bareeda. In deebi'ee in galii gurraa karaa biyya kiyyaa maaliif? Gaagama siyaasaa haga jaalladhurraa kan ka'e biyya kiyyaa na barbaadde jechaaf dhufe. Amma uummata lammii kiyyaa warroota dhiigni isaanii jigaa jiran kan maaliif jiga waan jedhu wayii jechuudha. Amma dhiigni kun osoo jiguu baatee hoo maaltu dhufe? Jiguu qaba moo jiguu hin qabu waan jedhu irratti yaada baay'ee faallaa ta'utu yeroo hunda. Yaanni kun immoo maaliif ka'a jedhamee waanti gaafatamu deebiin hin jiru. Amma wanti an biyya kiyyaatti galeef inni guddaan tokko isa kanaan agartaami. Wanti kana keessa jiru kun ruuhii jechuun inni dandeetta. Yookaan immoo urjii jechuun inni dandeetta faana dabaate. Maal jechuu dhabeetaa wanti keessa jiru? Boombii. Boombii ati callistee namatti mul'istu beeta. Callistee boombii dhalleettii namatti nima. Anamma osoo waan kana jechuudha. Beekuu asitti mul'isaa. Amma wanti as keessa jiru kun jechuudha. Boombiidha. Boombii mataa isaa eeggate jecha. Sa'aatii qaba. Boombii sa'a isaa eeggate. Wanti kun jechuudha na harka lafa bu'ee taanaan sa'aatii barbaadetti dhoohuu danda'a. Mi'a amma fakkeenyaaf an sibira kaayee sibiraa deemu.